Ati ammoo hantuuta taatee bar. Harmee, uffata kiyyarra waa. Barattoota, maaliif kofan? Maaliif kofan? Inni kun barattuu kanarratti wanni mul'ate wanta uumamaati. Maaliif dubartiin fayyaalettiin takka waan barattuun kun argite kana arguun dirqama waan ta'eef isin kana kolfuun sirrii miti jechuudha. Mallattoo uumamaati. Maali ka abbaan Jamaalii sila ganamumaan bahanii maal ta'a sila? Yaa Rabbii kee, maal ta'a laata? Haadha Jamaal! Haadha Jamaal! Yoo! Sila maal taate, intaloon dhageettu qaatu si waamu? Kunoo akka karra ol seeni. Osoo isin dhageeffadhu buna jiise. Lafee isitti na cabde nagaa qaba, jaarsummaa sanillee fidne. Isinoo ajjeefte jaarsummaa. Maal goona ree, jaarsa biyyaati. Amma waan ta'e. Silaanuyyuu dagattanii maa? Ma hin daganna, maal dagannaa miti, nu eessa wal dagannaa miti. Ati ammoo hantuuta taatee bar. Maa barbaade? Gammata itti deebitee kumtaala sana akkana jala. Osoo maa nama jajjana suu nama arrabsitanii leesin. Lakki, maa dheengadda kan bunaan bitattullee sii kenne itti deebitee kumtaala itti aanu hiikuun maaliin? Sila waan dur hin qabne baasaa. Moomina waan duraan hin qabne Silaa fidaa jirta. Ayyo. Ah. Ee, bada ana. Ani maal Sila maal? Mana barumsaan deemu. Mucattiin tiyyaa gammaa baatti mana barumsaa deemne. Maal beekaa, maal taate? Maal taate? Deemu abbo, deemu. Maal taate mucattiin? Sila maal taate kaa, maal taate? Maal waan taate ana gaafattaaree jalba osoo kaballaatti naqe. Sila abbaa Achi ol deemi jamaa gaafannu si maal taate? Ee, bada intalatti duriyyee wayii to'an daffaree laata maaluma taate? Meen gaafadhaani isin goti bayaa meena dura. Gaafadhu kaatee bachi gaafadhu waan isii taate. Ee, bada ana mucattiin maaluma taate laata? Ee, bada akkam taate? Deemanii bar deemanii. Ishi itti himtaareetti Itti himu, itti himu, maal na duraa taate, meenatti himi. Maal taate? Harmee, uffata kiyyarra waa wayitti ba'ee. Maalin? Ayii, intala tokko ni uumama intala durbaati. Uumaadha. Uumaadha. Harmee, si bira illee hin jiraa? Duraanii duraan ka amma hin jiru, duraanii wayita durbaanatti dhufe. Wayyoo harmee, bar dheengadda leensaatti dhufee ijoolleen mana barumsaa guutuutti kolfite dhugaa. Maali kaa kun, amma uummata akka wanni si dhibullee hin jiru, wanni namatti kolfaniif illee hin jiru. Barba odoo naa ijoollee. Silaa zamanni tole moodeesii godhatta. Moodeesiin maalin? Moodeesiin maal goota seeti sittan mul'isa. Paantii keetirra gootee fidee tan dhufa qoo. Silaatoo mana jira. Laal. Maalin harmee kun? Intala hiriyyittii teetee ta'a manatti haasoytuuf illee ni fiddaa qoy. Laal, kana baaste jedhi. Paantii kee qunxaa keetirraa keettee. Mee harmee alaa luqooy. Eela. Akkam godhan? Kanalleen godhatanii? Isan godhattu kun hin gatamaa. Na dura hin jazbin, kana dura sitti Ishii natti mul'isa harmee. Eela, kanallee hin baasta. Hin darbita. Isa kana immoo seeraan keetta. Tole. Qulqullinnaallee hin eeggannaa. Akkanatti paantii irratti godhatanii Paantii kan. irratti akkanatti goota. Akkasitti Sani booda hin bahu harmee. hin godhata. Waama takka ispoortii illee dalaydee bishaan hin dabarsu bishaan. Dhugaa? Tole. Tole harmee. Kana leensaadhaaf geessu Eela ree? kana hiriyyittii teetiif fidiif, kanaaf jettee mana barumsaa akka namni. Tole harmee. Laal, dhageeffadhu, nan dhufa, mana barumsaatti illee ijoolleedha leenjii kenninaa fi kana yaadda hin. Tole harmee, tole godhatanii. Malee maaluma taate, intalli tiyya maal taate laata? Intalli tiyya kanaaf jettee mana barumsaa sanitti illee. Haadha Jamaal Yoo. maaluma taate, maaluma sitti Waan jiraatu? takka hin taane. Qullubbii wayii kenniteef yoo garaa ciniinnaa wayii taate. Eeti, akkasuma abbaa Jamaalomaa kana hin cinqaminaa. Maal hojjetan, maa mistira gootan, dubbii kana maal inni natti? Dhiisaa, isin kun waama intala dhiisa. Ee. Akkas. Allah, alhamdulillahi rabbi. Abbo, bakka deeme leensa. Deemi jabaadhu. Deemi bakka jabaadhu, lafa xiyya. Ani illee dhufa. Nan dhufa mana barumsaatti. Shamarree intalli jechaadha akka marsaa lama turteettee mana barumsaa irraa akka lafti shamarran kamiyyuu itti haa fayyadaman qabanii kanaa jedhanii mana barumsaa irraa akka nafni jecha kufe. Ijoollee wallaan irratti kolfanii suni uumamaan shamarree takka irratti mul'achuu fi mallattoo fayyummaa shamarree takkaa. Galatoomaa, isin kana hubattanii nuuf fiddanii dhufuu keessan.